Namichi gamaan dhaye gamaan rasaasi baye. Haaloo abboo diqqaa jedhe irraa kilaashii fuudhe. Akka haaloo abboo diqqaa baase gale geerarsaan himu warri kee waan guddaa yooyyoo harran na sime. Hudhi hereen mallee jedhe abboon looniin na simee jedhe yoo dhaadatu. Tan callaa miti nyaaphallee diqqa dhowwanii nami jedhe isa. Yooyyaa jaalattootaaf daawwattoota Daa'imtuu Miidiyaa tun qoommi janna jabaati. Qoommi janna jabaa har'aatiini Jaba haati deette abbaan itti boqote gochi itti hafuur baafatti. Tokkochi dhibbaan hin jijjiirre utuba daangaa wantee biyya biyyee seenaa gooticha shooba gabaaboo jiloo gabaaboo gurri isan buumu. Annami qoommi tana gurri isan buusu dooyyoo abduub dabbasichaati. Kaameraani gammachuu hormaatii fi saada musee. Akka ittisuu qoommii tanaatti nu waliin turaa isaniin jedha. Onnannu wani moggee warri dureefi moggee eebbi gurbaa tolaa ciisaa nyaapatu Onnannu wani moggee loosoo jedhallee ni moggee eebbi musaa wabeemu ciisaa nyaapatu Onnannu wani baasee wani baasee. Shooba Gabaaboo abba isa Gabaaboo Jilootii fi haadha isa Tiyya Waaqoo irraa bar 1979 gandadheessa arda elk buqqisaa dhalate. Is jaarti diqqoo dhale, haadhi isaati hangafa. Garaan isa dhiir sadii fi dubr lam waliin dhalet. Aayyo tiyyaa na dhaltu malee diqqeenni isa irra kaaftee aayyo teenna harka haadhi isa guddoo guddate. Inni ijoollee daangaa ka mata lafaati, abbaan isaatu Gabaaboo Jiloo Gabaaboo jaba biyya biyyee ka Booran itti rafu. Akkumufi ilmaan nyeenc Boorana hore. Ilmaan isaatilleen kun jabaa kun laafa jechuu hin dandeettu. Cufa jabeen wal buqqifat haga kaakowwaniitti. Duub shooba gabaabo diqqeennaanu muca wareera jarjara jedhan. Ammalle nama waan qabat cufa guute. Jarjar isaatiin ammalle ijoolle daangaa waan ta'eef isa ganna 13tti qawwe qabatee jedhan. Maqaan kiyya Oduu Gabaaboo jedhama obboleessa Shooba Gabaabooti. Shoobaan dhalootuma isa irraa jalqabee uummata Booranaa uummata Oromoo kan baay'ee jaalata. Jaarsaaf jaartiin kabaja. Keessumattuu ijoollee maadhessa fa'aa baay'ee jaalata. Inni hanga muqashii qabu qabate gaafa gololee adaraashii isiin summayee dhuftee ganni isaa gaafas 16 gan 13 qawwee qabate gan 16tti immoo qawwee hiikee yeroo san abbaan kijiqaa Monayya Jiloo Gabaaboo jedhama gaafa lolaa deebi'an Somaaliyaa fi Oromoo baraata achitti wareegame. Inni yeroo ijoollummaa isaa sun irraa ka'ee wanni sun lafee waan jirtuuf haalos wanni sun dur dhaabachuudhaan diin sun qolatee ganna 16 qawwee hiikee. Lallaboota tolfadha gartaan mamta lola dingatta lol kilaashiin us boga golgalata kilaashii dheechuu jabaan kasaama ta'e lolchoo kan tati jilbaan dhaan nam gam kanaan dha duubaan rasaasee alaa abboo xiqqaa irra kilaashii baas akka alaa abboo xiqqaa baas galee geerarsaan karratti warri keewwaan guddaa yooyyoo karran nasim hudhi kan kereen malee dhee abboo loon hin nasim. Isa gan 16 gololeetti ammoo nyaapi Boorana. Guyya kana garaan haaloo qaba. Fula diqqeenna hin jiru. Haaloo abboo diqqaa jedhe guyyum kana lol dhaqe isaan gan 16 miirresse qawween gale. Abbaan isa diqqaani Bonayya Jilo Gabaabo gaaf lola aadee wareegame. Duub Shooba Gabaabo nam jabdu nam kabajuu jedhan. Keessuma dhalootis duubafa jabdu saalaaf jedhan. Nam guddaan lelkees hin millatu. Dubbi kara gosaatiif kara lafaatiin dhuftirratti ammoo obsi hin qabu nami is dur jarjare utaal hin jiruu jedhan. Nama gisa Booran jaalatu Rabbiin takka nam hin garsiifnee jedhan. Waan dhibi dhiisi nam Boorana tokk nami dhaanee jecha yo dhagahu nami sun eennu jedhe hin gaafatuu jedhan. Ag dhaqee nam sun irra dhaanutti. Duub tan qofaa miti loli daangaa ha inni kopha ofii namum tokko lama fudhate dhaqe lolelleen ag hin qabu. Sun maleelle loli gugurdaan ak lol Waleensoo lamaani, lol Gololee, lol Adaraashiitii fi loli daanga kana kannii kees jiru tokko lamaanit lol heddu lole. Nama akka malee jarjaru. Osoo waraanni guddaan humna qabu jiru ka sila namni waraana baay'een deemu qabu nama tokko lama fudhatee inni seenuu inni jira. Shooba gabaabo iskuulallee la soomee jedhan kuta tokko ag afuri man baromsa dheessa kuta shani ag saddeeti Nageelle Boorana man baromsu gumi gaayoo kuta sagal ammoo Nageelle Booranaa iskuuli akkum barachuu jirutti waraani Somaalee daangaa jabaatee jedhan iskuuli isa jidduu kute kilaashuu fi sonfate daangaa galee jedhan. Kutaa sagalaa iskuulii semester tokkoffaa baratee semester lamaffaa irratti Akkuma inni jaalala godina tokko jira. Qonnichi Guyyoo Balaambal jedhama. Mucaan godina isaatii gaafa waleessoo galmi kan barreeffaa wareegamte irraa mucaan kun achii wareegame. Yeroo san bakka Soomaleen kun daangaa Oromiyaa kan miitee goddanyoon isaa baay'een dhufate jennaani tamaarii addaan kutee gara qabsoo daangaa Oromiyaatti galee inni achumaa tamaarii addaan kutee dabree jechuudha. Ado akkanaatu sodda isa Jaatanii Okkotu Somaaliin ijjeefte. Jaatanii Okkotu obboleetti Shooba Gabaaboo qaba. Haadha sodda Jaatanii Aato Diimaa haga haaloo soddaa hin baasin dhaqee yoo an dubbise waaqi naa didin jedhee kakatee jedhan. Duub duula ba'e. Duulba kanatti humniti nyaaphan ur jirtii jedhee garaan deebii kajeelee jedhan. Kan haaloo sodda Jaatanii hin baasini ollaa galee Aato Diimaan hin dubbisu. Haaloo sodda Jaatanii baas malee hin galu isan beena gala jedhee dhiir gara beeku nam gari fottoffate dabree jedhan. Jaatanii Okkoto Mahammad kan jedhamu soddaa keenna obboleettitii qaba. Soddaa keenya kan inni akka soddaa akkuma waan garaa tokko waliin keessa waan jaalata. Innis akkasuma jaalata. Mucaan kun wareegame. Yeroo mucaan wareegame jalqabaaf namni dhufee reeffa yeroo inni loonaa buqaan barre tokko nyaatee fuudhee badanii loon kan jaarsi ka barbaade deemu jaarsi kan achitti wareegame xixiqqii dhoofte. Inni naannoo ana gumeel dalloo kaarda maleeraa kan jiran mareebee dhufe naannoo garsaatichaa akkasii akkasii. Gartee waareetiif waleensoo lamaan jidduu waleensoo guddaa jidduutti wareegamee jaarsi. Yeroo nu dhufu jaarsi lubbuun xiqqoon jira jaarsi kana fuudhee jaarsi wareegame. Yeroo mucaan wareegamu ani eegi sodda jaanii wareegama Ato Diimaa akka galee dubbisuun hin qabu. Haaloo isa baas malee galee hin dubbisu jechumaani dabree jechuudha. Yeroo dabree inni jiru halkan keessa gara sa'aatii 6 naannoo funyaan baddanaa dhufee jaarrasu Booranaa waraanii isan nam diqaa akkanaa nyaaf seentanii miidhamtanii deebi'aa jette. Yeroo isiin akkas jettu inni bakka wanni kaan gara keessa waan jirtuuf mataan isaa achi waan jiruuf qawwee tokkisee nama muraasa wayii fudhatetti bakki dabree jechuudha. Yeroo kana illee barataa intiraansii gaafasii fudhachuuf qophaa'aa jira. Moodaliin torbaan tokko torbaan lamas akkasuma hafe. Yeroo soddaan kee kun wareegame dhagahan illee naannoo gara sa'aatii 10ti. Anis illee deemee achi naannoo sun dhaqqabe. Yeroo naannoo sun dhaqqabetti inni hin deebi'u jedhee deemee jedhanii jennaani. Ani illeen yeroo hin galii intal tokko jira. Intalli kun jaatana qotuu dhalee haadha guddise turuu jedhamti. Intalli kun yeroo ani dhufee wanni jedhu bootte. Hawwii shoobaan silaa maaloo abbaa baas malee hin galu. Hawwii abduu watiin kanaa jettiin illee na gaafatte. Yeroo kana illee qaraa wanni dhuufalleen uummata kaan jala wajjin deemee jechuudha. Inni deemaa jedhe sora culluu immoo lola kee sora culluu ala. Nasii waalcha waliin deemnaa naan jedhe. Sora kaallee dadhabee bira deeme. Dhiban saar jaanii tokko jira godina waliin barannaa isallee. Bakka na wajjin deemtu nasii waalchaa waliin deemne. Meeshaa kana meeshaan lamatu jira. Meeshaa tokko kan duraanii kee tokko kan mucaan keenya kan shoobaa gabaabaa kunii kee. Yeroo dhufu meeshaa kaayisaa kan kan namni fudhadhe hiikanii hiikaan liibanii hiikanii kenne deemne. Deemnee sa'aatii gara sa'aatii 10ti amma galgala. Deemnee araa funnaangirii jedhama naannoo kanaa yoo nu ba'an lafti isaa 10. Uummati muraasni tokkollee namni sadii badhalee saaqooti guyyoo gurreeti namni tokko yaadadhu inni jedhe. Warri kulleen raashina wayii qopheeffate waraan kan dhaqabuuf qophaa'aa jira. Warra kaaniin achi deemuu jira jennaan bakka wajjin deemnaa nuun jedhanii yeroo deemne akkan garsaa tokko gaanii naannoo warri duraan jiru naannoo funyaan baddana kan jiran naannoo san dhufne waraanni kun achi nu dura ka'ee jechuudha. Gaafas niitoorkiin illee naannoo san hin jirtu warraa wal argachuu dadhabne yeroo meeshaa nu dhukaasnu warri illee nu dura dhukaasee jechuudha. Funnaan kowwa jedhanii naannoo kana dhaqqabnu warra. Yeroo dhaqqabnu halkan garsaa lama. Yeroo kan bu'uuranii namni amma muraasa duuluu fi wanni irba nyaaba dooyaallee geeffatee laalachuu fi nyaaba dhuuf deema qophaa'aa jira. Nama gooddi gooddiin ciranii jiran. Yeroo dhuma kana nu gooddi bireena nu godhanii. Yeroo kan inni waraan keessa inni hin taa'u gisee waraana san yeroo hin danda'an hin jarjara hin taa'u. Waraan kee deemu nu argee. Ijoolleen tun daa'ima ijoollee tamaariiti gooddi bireen akkam gootan goodditii taatanii hodhaadhe nuu lamaa wajjin dhumhaan nuu tamarii lamaan achi gara sana jecha. Yeroo asii kaanu Eelbukku jedhanii naannoo kana gad bu'ee waraana as bulee ganama sirbaa hachimne. Deemsi guyyaa tokko itti fudhateen cibra nyaaphaa arganii jedhan. Yoo cibra nyaaphaa arga kana haaloo soddaa garaan qaabatee waaccife boo'ee irra hin gorre qajeelumatti nyaap lafide ciisu dhufe seenee jedhan. Nami hedduun sodaati irra fuloo marfatullee dhiirti jabduun akkisa nyaapha kopha dhiifne waliin duuddee jedhan. Obboleessi Shooba Gabaaboo hamaandha isa Abduubi Gabaaboolleen walumaan jira. Yoom seenee nyaaphi nama afuri mata laf naqee jedhan. Ufillee asum dhawame. Dhayisi dandammii miti ka irraa fulle hin taane. Obboleessi kiyya lasi galaafatte jedhee Abduubi Gabaaboolleen yoo qawwee irra fuudhatte gadi jedhu isallee harmumatti irra dhawanii jedhan. Cibraan nyaaba akkana nu jala mul'ata. Yeroo cibraan nyaaba nu jala mul'atu karaa lama jira. Karaan tokko karaa Godirreessiyyaa jedhanii karaa naannoo deemanii jira. Karuma armaan qaxxita karaa tarba'anii gabbuu jira. Yaa immoo cibraan isaa jira jechuudha. Yeroo kanatti Booranii armaan nyaabee kun armaan seennu miidha. Irmarfannaa jennaani marfannuu jedhee boo'ee ce'inni. Boo'ee ce'ee qaxxita isaan gabbuu jedhu qaxxitum harum diimaa haa wanni haan hin gad bu'ee akkasiin cibra nyaabaa akkas cimseenne waraana hin seennee bakka yeroo walaanu ummiti nyaaba hullee nama baay'ee nama dur qabu ummiti warrillee ormishki keessa unu nama la dhufe wal wanni jennee yeroo kan immoo gara nama shani jaha akkas nama inni jeese kaalatii argee jira. Yeroo kana immoo warroonni isa wajjin jiran kan akka Sura Dheeraa fa'a, Abduu Abdoodaa fa'a, Iyya Godaanaa fa'a warroonni kunneen asumatti wareegamanii. Anis immoo inni na jala nafin jedhee hojii waan jiruuf osoo dhukaasii oliif ba'aa jiru inni dhaame yeroo dhaame dhahichi dhaame dhahichi dandammii qabu miti. Anis nyaapni humni diinaa illee baay'ee waan ta'eef yeroo sananillee meeshuma isaa irra qajeelee yeroo fuudhuun nallee irra na dhoofte. Abduubi Abdii Odaalleen dhirruma dhoowwata. Dhaattum isaa cinaachaan wal qabdee innilleen asumatti du'ee jedhan. Tan qofaa miti miilee kiyya Godaana Dabbasaatii fi Absora Dheeraalleen fulaan warri itti wareegame fulumtana. Obboleessi Shooba Gabaaboo Abduubilleen harma ka madaaye madoo tana bira baqatanii halkan shan raasa bule waaqumaan galee jedhan. Guyyaan goot nyaat kunin guyya roobiit jimuddee bar 2009 lubbu goototaatii fi boqonna dharraan. Boorana nyaabee yeroo sanitti uummatni diina baay'ee waan taateef ni baase. Yeroo kana inni dhaamee meeshaa lama harka qaba. Kiyyaaf kan irra wareegame jechuudha. Yeroo kana immoo nyaabni akka hin dhaamellee nu argaa. Bareebee wanni nu hadha ture. Yeroo kanatti osoo Boorana tokko illee hin beeknin mucaan tokko Culluddoo Galgaloo Iyyaa jedhama. Mucaan kun argee mucaan kun yeroo nu argee ani inni qaama kiyyallee madaa qaba. Meeshaan an deemuun illee lama meeshaa biraazarii kan illee ni beeka. Soddashoo baay'ee du'ee naan jedhe du'ee jedhe akka agani dunatillee hin dootu. Booran san dhaqqabi na wanni jedhaa naan jedhe. Booran kaalleen dhaqqabe. Boorani kaalleen nama nyaafi diinni baasee namni tokkollee wanni naan jenne dhiigni na keessa dhumatee ni gaggabe. Biyyiitii na bira baqattee wareegame bakka jettee namni yeroo sun kan yoo luma hariyyatiin na dargaggeessa kana yoollee na waan lubbuutiif kaallee hin beektu. Warroonni tokko tokko namni gurguddaan nu bira jiran bakka mucaa wareegame bira deema jedhanii ani hin gaggabe meeshaa kiyya kan harka qabu kan biraazarillee fuudhanii deemanii jecha. Yeroo kanaan sa'aatii sanii sa'aatii shanii gaggabe dhaganii hin bayyanatin bulee oolee sa'aatii 24 jechuudha. Guyyaa ta'e sa'aatii halkan sa'aatii 10 bayyanadhee lafa yeroo an ka'e qaamni miila kiyyaa lafeen nan cabne bayyanadhee achi ka'ee jechuudha. Yeroo achi ka'u naannoo kanaan duraan baay'inaan achi qubachaa ture naannoo dheedhi kennaallee naannoo san ture bakka hedduun beeka. Ardaa mudhii mamaa kan tarba mudhii mamaa sana ol ba'e. Yeroo ardaa kana abbaa olofti barraaqa isaatii 12ti as dabruu hin dandeenye guyyaa sadii waan sooranne ture. Dheebuu beelallee wanni adda addaa kana qabdi. Maddoota akka jira maddoo qajiloo jedhanii maddoo san duraan fula beekaa yeroo durii horii tiksuu achi keessa fula beekaa maddoo kana goree yeroo bishaan maddoon kun bishaan diidum ciisanii Sifa wayiitti achi gubbaa jira. Isaan kaan fudhadhee dhuge karaa wanni jechuu jira kaan dhiisee raasaa wayii akkasii deemaa ture jechuudha. Deemee amma lafti bayyatee gara naannoo tokkos akkas geennaan ammallee gaggabee raasuma wayii seenee ofirra ciise. Hagam bayyanatii oolee boriyyaa ta'e halkan sa'a tokko bayyanadhe. Yeroo bayyanadhu lafti ji'a karaa nan beeka deemee bukku jedhanii tarba bukku tanaa yeroo hin bahu leenci fuula kenna dhufe. Yeroo kanatti leenci yeroo deemu akkuma nama meeshaa qabu kaan qaccachaa deema. Badaa diina fuula kenna dhufe jedhee dhaabadhe. Yoon dhaabadhu leencillee ni dhaabate. Sa'aatii tokkoof akkas turre. Bineensi kun gururee maali jennaan akka inni bineensa arge leenci argennaani. Dhuma deemaa dhufe na dura gore. Karuma kiyya qabadhee nagul deeme nagul deeme deeme deeme. Gara naannoo halkan sa'a 8 kennaan na jala dhaabate. Bukki jedhanii jala tokkoon bahe. Yeroo halkan abbaa kanan bakka as dabruu hin danda'u bakka fuula dheebuu tanaan du'e yookiin beel tanaan du'e halkan kee du'aa jedhee. Yeroo halkan gubbaa dhufu eeltoo sagalii yeroo tokkoffaa gubbaa dhagadhee inni bu'ee jechuudha. Beel kana irra dhagadhee gaggabee sa'a tokkoof achi keessa ture. Eelii kaan muluu bisaan kaan muluu dhiigaan faalamanii hiriirree fun argin taan naa mul'atte ol bahee yeroo ol bahee lafti garsaa oliiti. Laftan baay'inaa waan beeku qaasamtee dhanii karaa haqaa kana qabadhe yeroo an qaasamtee kanaan bahu yaa'ii wayii fuul kenna dhufte yaa'iin afuri yaa'iin tun nyaachuuf naggamte yaa'ii fudhadha kana dhennaan tulleen dabarte. Naannoo kan yeroo dhaqabu booranii asillee hin jiru. Ondoo yoo galgala jedhanii kan keessa yabbii wayii jira bira baqatanii yabbii taan seenee cufana wayii akkan jira man kaan seenee fudhachiise booranii bal'oon dhufaa jedhee. Ageeguu booranii kaan as hin dhufin ammallee burjaa isaa tokko harkaan nagaan. Yeroo gaane bakka yabbii isaan itti cufee saman isaan itti cufee muka wayii ulee wayii ta'a jaarsaa achi keessa jira. Fudhadhee deemee fudhadhee fudhadhee halkan sa'aatii gara 3 gaanii ulee taffii laf jedhamu dhiyaadhee achiin bahee naannoo kan yoo dhiyaatu ollaa boqolmaa yeroo jira. Ollaan kun mogga jira. Galchuu horii akka horiin gutee gaalee guutuu galuu jira. Yeroo ollaa kanatti dhiyaadha fuula ollaa kun har'aa. Nama ollaa kanatti dhiyaadhee deemuu dadhabee naan arrifadhe. Ollaan immoo hin dhaga'u. Naannoo kan ollaa wayii abtaan yeroo naannoo kana qubatee jira dhaattu kan bira baqatee inni jira. Jaarsi kun iyyantan dhaga'ee ollaa kaaniin namatti yaadee ollaa kaanii dhufe himee ollaan kaan iyyantii isaan dhagachireefee dhufe. Yeroo kanatti immoo jaarsi abba qolmaayee immoo ijoollee sanii kutuba ijoollee hidhee re'ee wayii qalee dhiiga waa fi turuu dheedhii kenne akkanaa booranaan bahee akkanaa wanni keessa dabree jechuudha. Namni tokko jaba janne yoo jedhani jabeenni kun akka akka tokko jabeen qaxxaamur dhufu haadhaaf abbaa irratti nami qubi hin qabne ka ilmi isaanii jabaatu kun jabeen qaxxaamura tokko ammoo jabeenna mucaa haadha abbaa beekan ka yoo isayyuu beekuu baatan lakki kun haadha abbaa beeka warri warra waan dheetan hin beekuu atin jettu jira kun jabeen qaxxaamura adon taane jabeenna faan qabu duuba yoo seena goota dubbannu goot goota dhale qaabachuun laazima. Abbaanu goota shooba gabaaboo warri inni keessa dhalate jannoom namaanuu walitti hin dhaatan akkam yoo jette abbaan isaa gabaaboo jiloo waraan inni lole agan jedhanii agin beekan yoo diqqaatte nyaapirra meeshaa waraanaa 9 ol hiike. Obboleessi isa guddaan cullu gabaaboo lol qoobqullo adaraashii lol daangaa kan hedduu yoo diqqaatte kulleen qawwe 3 obboleessi isa qure gabaaboolleen gaaf lola daraashii qawwe tokki obboleessi maandha isaatu abduubi gabaaboolleen gaaf lola daraashii akkanuma kilaashi tokki bilaalo cullu gabaaboolleen akkasum kilaashi tokki maatiin tun yoo diqqaatte qawwe 15 ol boorana gumaachite. Abbaan isa diqqaalleen bonayya jilo gabaaboo gaaf lol aadee wareegame. Eegi shooba gabaaboollee wareegame. Gaaf lol alooyye mucaan obboleessi isa dhale diqqaa cullu gabaaboolleen hin wareegame. Waltum deebisi jabaan kabiyyaat abba dhaleef haadhalte maqaana yaamanii malee biyyatti ittiin dhaadata dhalootatti itti laallata gootummaa irra baran jaalal biyya keessa garra waan warri raateef beenna tanaaf yoo cufa qunqunfanne dubban. Jabaan dira ofii yoo obbaafate numaan kee jirra kanaan gaafetii. Asuma keessa ba'u dhaloota laf beeku halafe ofi beeku. Dhaloot seelee lafa beeku, dhaloot seena ofi beeku. Hawaan abbaaf obboleessitti dhabe faan dhawatu ataanuun dhaamskiyya. Dooyyoo Abduub Dabbasichaati daa'imtuu miidiyaa rooba naga keessa. Dambal Machiwaaqoo Taaddawaaqoo Bonayyaa Soddawaaqoo Goollisaati Diibii Liiban Tortora Tusi baasan bulcha Booranaa guyyaa reera tokkisee maatii baasan xiyyitii bombitti baasan xaaxxaa qisaati lama baqe fursattu feen baas kooticha kophee baas kootisa massa baas warri didditti gal tortoraa looniin dabsaman ziddu kutub baasan dhale daalachi nyama basaa gurra tusi baa tortora dura baas bulee biyya irra mataan daalacha ganatti irra gabaaboo jala deebiin nagaa deebii bulee ga tortora siin dhufa dhooftuun janna dhuf lubbuun dameessa dhuf jajjabdu lol diida jabduu baa diidama bu'a buleetti an bofunnaan bulee ani gaba gabaaboo lol keessatti man gurraachi gurwiituu qalamu nyaan boosu lol magarsuun qab ilmaan maamad geesse are kopheelee faana buusa aloo boo gurraacha boosarra duullise damees mirri jid jajjaduu haar barcuma jabaan minyaan dubba jajjabda dabla dur dalleenii suurata dallaboota tolfa dhagartaan mamta lola dingatta lol kilaashiin us boga golgalata kilaashii dheechuu jabaan kasaama ta'e lolchoo kan tati jilbaan da'an nam gam kanaan dha duubaan rasaasee alaa abboo xiqqaa irra kilaashii baas akka alaa abboo xiqqaa baas galee geerarsaan karratti warri keewwaan guddaa yooyyoo karran nasim hudhi kan kereen malee dhee abboo loon hin nasim irri hin deebin itti deebi deebisa kan jaartiin deeb luggeena jal golba dheedoo warqeennaa dhaqana luggeena taayyana tanaan ba hiiree hara kasorsa baaloo ijoollee jaarso raachoo barcuma duuli ba jajjabe diida bajjada dambal waaqoo hara kafattaa ba'eel fattaa gennaan karaan gargarbaa kaaya marreessa bajigaa fulkeen nagal dulla galedhe daafanaan oduu sananna barichi gabaabu tan wadagaa addettiin keessa ba karaa gurgura miisan ba karaa gurgura miisan biimmaa wal dura mul'at biimme laal haloon na dura mul'at biimmaa jajjabatu saa shan arwaleen sura qabarma duuli safar duul deebi gaafadheessa quraatiin hin deebin jennaan garaan haaloo qabar jajjabaan malla jaba dambal waaqo dubbise keessa ka'e karaa waleen so qancara harka mirgaatiin bordoof sorba kususu hordo buteelee duula buteelee laflolii guyyaa dii sodda guyya goollichaa na goolli salaat fuudhaan kaar buteelee deebiin koraar gogaa bultiin funnaan agarsuu qoodii kaarreen matal mata kottee fi mirga hordofi hin galba orgu baallo mirgitti ejjigaal fakkaa mirgalaan fakkaata kimi limme kut qabdu dallaan kut hordofi kaarraan gal warqeen akka irra gal daawwat booree gadasee gaaf gaafan gal garaachi warqeen das jedhu warqeen galan dura tolche warra fuudhi goodii qolle qunqumtu tolche.